Amma wanni ajaa'ibaa tana qabate. Aya boo. Laal gaafiin duraan harkaa qabullee na harkaa bittinneessan. Namni kun hoggaa gaafii gaafachuu fade gaafii gartee haguma muraasaa san gaafachuudha malee abbaan kiyya mana bitee dachii bitee maarree bitee ja'anii yoo nu dheereessan nuti hin dandeenyu tanallee nurraa gabaabsaa jeen. Aya. Hay mana bitee qofaa miti an isa gurbaa yoon feene sheekaan gurbaan fadhu hin jaalanne waan akkanaati waan akkana na godhe jaanii gabaabsu malee akkana na godhee natti haasee marre wanni tun hundi gaafii hin taatu gaafii haga muraasaa san qofa gaafa gaafii guutuu gaafachuun ifiifuu deebii harkachuudha jaan cinaa. Baramsaa uummanni beektaa cinaan bikkee hafuuratti baafatanillee asii beektaa asitti ilmaan kiyya kun asitti hafuura baafata. Yaa sheekha wallaahi obsaati ambari biddi matarraa na balbalee obsaati qabdu. Ammallee wanni inni asirraan himuu fadhuuf uummata gartee laayivii irra jiru kana hunda kana dhagayaa jiru. Itti himi itti himi itti himi nurraa nurraa itti himi. Ani dhuftanii akka gaafii nan gaafanne. Ani sheekhaa miti ustaaza malee. Lakki lakki asi gaafatani sitti erginaami. Lakki sheekha laala nama meeqaatu bakka gaafiin isaanii mataa na dhukkubsitee isiniifiin gaafadhu hoggaan jeen nuun gaafanne jaanii na gaafatan. An keessaafuu warri waa'ee jaarsaa fi jaartii gaafatu. Piliis rabbi sodaadhaa natti hin dhufina. Asi firraa himuu dhuftee maati? Anatti as ergita? Ee ani sirraa lakki sheekha dhagaye amma waan ajaa'ibaa fidanii bar warruma jaarsaa jaartii kana astiitu eegale mee ani muftiidhaa miti ani nama agartee waan daawwaa xixiqqoo takka godhu. Aya. Kanaafuu warri waa gaafachuu feetan sheekha waa gaafadhaa. Sheeyni kunoo gaafii teessan adda babaasee wallaahi akka gartee qushaashni keessan jiraannetti himu jirtaa fi jazaakallahu khayran. Amiin amiin amiin. Rabbi nu haa godhu inshaallah rabbi nu haa gargaaru. Akkasi gaafiilee gartee amma dura namni taraa dhibbata akkana deebi'e wallee akkaan himuuf fadhan na fakkaata. Gaafiin san gaafii maali sheekha gaafii na gaafatan takkaa jira. Ayyee. Gurbaan tokko intala takka osoo nikaa hin godhatin wajji rafee ilmoon garatti qabattee osoo hin beekne gartee ammallee deebi'ee nikaa godhatee naan jee. Ayyee. Ilmoon san eega baatii taate booda nikaa godhatee naan jee. Sheekha tokko bira geessineeti sheeyni tokko useetuma nikaa godhee jee jara kana olitti ha itti himanii jiran gartee intaloon tun garaa qabdii jecha. Ayyee. Ani gaamee isiniitiin gaafadhaan jeen gaafii gurguddoo akkanaa tanan beeku gartee namni garaa godhee achi booda nikaa godhachuu tanan beeynu mee ulamaa'ii gaafanna jeetiin isinit dhufe kam jettanii mee yoo nu dhagayaa jiraatanillee hin beeynu. Jazaakallah khair jazaa qabraatiif illee qaraatii taatii beeyta aslan shari'aa islaamaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan je'ee namni kun dubbii zinaa irraa dubbatee rabbiin walaa taqrabuu zinaa nuun jee zinaatti hin kalaawinaa nuun jee walaa taznuu hin jenne. ولا تزنوا إن جن ولا تقربوا زنا جي ربين زنا تنكلاوينا زنا كن دوبا أسباب زنا يدو سيقولي تليفون أنا أسو فيسبوك رواني يتشو آلي يدو زنا يدو أما نمنو كن دوغنغوري زنا يودلك بديو غوري المون تو يوتي المون تو يوتي هل يجوز نخا غورو ندن ديما هندن ديم مالف رسول الله صلى الله عليه عليه وان جي nama tokko gartee fakkeenyaa dubartii takka ta gartee akka maletti ilmoo garaa qabdu ulfa baatii takkaa baatii lamaa garaa qabdu namni biraa nama biraa heerumuu dandeessu ce'oon tun. Maaliif bishaan nama biraa ooyiruu nama biraa qotuu sitti hin dhiiftu shari'aan islaamaa ni dhorke. Rasuula islaamii bishaan namni biraa gartee itti naqee ooyiruu qotuu jiru bishaan kee itti naquun mamnu'aa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alayhi takka as deebi'i. Bishaan kun bishaan zinaati. Ilmoon tun tabaatii takkaa tabaatii lamaatti hafte. Ilmoo baatii takkaa tabaatii lamaa tatti hafte tana. Tatti hafte tana. As deebi'ee gartee nikaa godhaa yoo jee nikaan hin hidhamu. Nikaan hidhamu. Leannahu maaliif jennaani ilmoon tun ilmoo gartee zinaati. Osoo nikaa godhanii ilmoon tun ilmoo halaalni taati hin taatu. Nikaa yoo godhan nikaan baaxila. Laa yajuus. Dirqama gartee adda ari'anii sigalee odoon beeyneef sheekni fedhe yoo nikaa godheef adda ari'anii jarri toobatee ilmoon san gartee eega gartee haati deeyse booda yookaan dhalte booda eega isaan lachuu toobatan booda nikaa wali godhan ilmoon san ilmoo diqaalaati haadhaan yaamamti abbaan hin yaamamu eegasii eega gartee toobatanii jarri nikaa godhan booda ilmoon biraa yoo harkamte ilmoon san taa abbaatii jechuu akkas kanaafuu wahaadaa waan kana miraaran watikraaran yeroo hedduu deddeebifne akka malee irraa dubbannee jirra akka malee irraa dubbannee jirra wanni hedduu nama alaaqu jiru kana tanaaf irra guddaa asbaaba amma wanni jiru beeyta firditti ammaan tana uu jennee firdi waan kana gartee alhamdulillaahi namni ma dhiisu jira sigalee dhiisu jira namni maaliif dubartii teenya tan akkam godhan amma namni gariis telefoonaan dubbiseeti warra keessanillee dubbisee beeyta torbaan dhufu nikaa warra keenya ergeetiin jira boru nikaa nu godhuu deemanii arra koottu na laali jaan gizee isiin mana dheeytee wayii hojii mari'annaa koottu jaan gizee isiin dheeytee sheeyxaana gaayi wali kaasaa badii dalagan nikaan boru godhuu nu godhamuu deema billaa aleeka waan akkanaa jira ustaad Hamzaa kiyya waan kana cufa gartee shamarran keenya huggu takkallee ati gurbaan kun obboleessa keetii miti gurbaa kana jaaladhu malee namanin uktii dhiira tana jaaladhaa malee namanina nama jaalachuu fi amanuun adda gurbaan kun hanga nikaa si godhee nikaa abbaan kee si godhuu biran dhaqin wajji haasooyteellee daangaan tarkaanfatin wajji haasooytee maas footoo ta'e taqullaatti ergitee kaan itti erge kaan ergiteefi guyyaa kaan gaafa inni waan kana naa kanni jeeni isiin didde feesbuuk irratti olara kunillee dayyuusni almujaahiruuna laaladhu nama sattaruun beeku isiinis abaarsa eegalti duuba tuni musiibaa balaa hamtu waan kana gartee firditti alhamdulillaahi namni amma if bare shamarran keenya if bare dhiirtii teenyalleen if barte dhiira teenyaanis waan jennuun dubra kana gartee qilleensuma mana duubaan maal ta'uu isii beeyta waan isiin taate ni beeyta hin beeytu tanaafuu jarjartee illee nikaa godhachuu jarjartee kaan heerumuu taan gartee nikaa godhachuu irraa suuta irraa deemaa dhiirti teenyaas hin jarjarina agartee hin beeytu nama nagarree kana namoonni hin jenne nama inni asii afaan deeme asii mi'aawe qaala Allaahu qaala rasuulu ja ka fedhe yoo as bee yoo fedhe rabbiin akkana jee jee yoo booye hay dirqama jurbaa kana heerumuu qabdaati hayyoo inni booye heerumuun qabaa jettee jala duutii bar ajaa'iba subhaanallah yaa shamarran keenya maraatina suuta jeemaa suuta jedhaa suuta jetan qoreen nama dirti sheektichuma kana heerumu malee hayyaa hay qaalaa inni jeetana imimmaan isaa santu garaas nyaate suuta suuta waan inni ta'e hin beeytu suuta jedhu ifin alaafin nama hedduu kana gartee karaarraa badee tanaafuu ustaad Hamzaa keenya wanni kun alaakaa laa yajuus adda fagaatanii adda deemanii ilmoon san eega gartee haati deeyse booda nikaan godhama eega gartee toobatan booda akkas obboleessa kiyya jazaakallaa tabiraa qabaattees gaafadhu. Tabiraa ammas namootan gartee intaloo haadha mana isaanii hin tahin bilbila itti bilbilanii osuma bilbila kanaan haasawanii gartee bishaan irraa dhufu soomanni isaanii kun akkam isheera. وهذه المسألة أيضا مسألة قرتي دو علماء الرول كلافتي أما فوان جنو الرجودة نمني وان كنارا فكاتشو قبا درجة خينيا وانا كنارا انت لما قرتي أجنبي وان انتان يو هاجا وجياسو ينام وان كيري قرتي وقافتي وجياسو ينام خنا آلتي جار قرتي انت لبراه واي جالالا وجياسو soomana keessa waan hin taane haasa'u bishaan yoo irraa ba'e soomana isaarra gaaga'amaa bu'a gaaga'amaa argama tanaafuu soomana keessa hin barbaachisu soomana alallee hin barbaachisu yaa obboleeyyan keenya yaa uummata keenya tanaafuu eeggachuu qaban soomana isaanii eeguu qaban bishaan gartee soomana keessa waan firraa baasaniif hin jiru sigalee itti haasa'anii haasawaan irraa ba'a yookaan yoo ijaan harka irraa ba'a tanaafuu waan kana eeggachuu qaban dhorkaa soomanni gartee akka duraa suwaamni duraa akka malee ta'a mazyiin kan irraa ba'u kun suwaaba duraa balleessa soomana guututti illee duraan balleessu suwaaba duraa hir'isa tanaafuu dhiirti teenyaa eeggachuu qabdi waan kana akkasii ustaad Hamzaa ka hojii haasa'ee irraa ba'u waan ta'ami. Ee ka hojii haasa'ee irraa ba'u intaloo fi isaa walumaan hin ba'an. Intala ofiisaas walumaanuu soomanni isaanii kaa duraatu qaba eeggachuu qaban. Duraa illee furamu duraatu qaba. Kopheen qabu jechuun kophee huccuu ofirraa hin qabu. Kophee huccuu ofirraa hin qabu soomanni isaanii akkas. Kamalee duraa ta'a. Jazaakallaa. Namni fakkeenyaaf hiraaba garaa guuttatee sheekaa hiraaba garaa guuttatee guyyaa keessa hoggaa deeqqifatu nyaanni kun gartee ilaalaa gaa olii tana dhufee gad deebi'a nama kana soomanni isaa akkami? Hiraaba izaabarra nyaataa jechuudha. Hiraaba izaabarra nyaatee garaa nyaat godhatee ganama hoggaa deeqqifatu nyaanni xiqqishumaaf arraban xuyne hoggaa inni gartee hurrii oliin baajee gad deebi'u. Ol ba'ee gad deebi'a nyaanni san. Ol ba'eetuma numa raqqifne malee laagaa xarafa halqi wanni tana ga'e gartee. Waan ajaa'iba. Halqa al-adnaa ta'a. Gaafii ajaa'ibaa gaafatte gaafii khaxara. Gaafiin wooma lama isiin takka ta duraa waan jennu umboleeyyan keenya khayraaba nyaatu mataa kiyyarraa kaasi. Yoo shurbaa garbuu yoo harkattan xiqqoo yoo isii dhuydan hanga qalaasa 1 fi 2 yoo dhuydan bareeda. Qalaasa 1 yoo dhuyde aanan qalaasa 1 yoo dhuyde timira abba 3 yoo nyaatte maashaallah 7 nyaattus 5 nyaattus hiraabni waa xiqquma waan gartee quwwaatti harkattu taakka jii. Talamadaa namni kun hiraaba nyaatee dhawatee dhawatee yoo gartee gizee deeqifatu wanni kun ol dhufee chiiga deebi'e hal ikhtiyaara isaatii alatti gartee wanni kun akka haqqi isaatti ol deema moo gartee soomanni isaa ni badamu hin badu. Soomanni ikhtiyaara isaatii olii yoo atta xiqqoo dhabjee beellee duraan badu. Li'annahu man dhara'ahu qay'un san taate. Hadiisa gartee riwaayaa Abu Daawud hadiisa kana Imaamul Bukhaariin da'iifa jee didee ولكن علماء الجرح والتعديل ابن حجر العسقلاني والشيخ محمد ولو والشيخ الباني علماء الجرح والتعديل حديث نغرتي طرق اسا ونيوج طرق اساتي وجي سند ساتي جبادا درجه غرتي صحيح دقا حديث صحيح جن نمني غرتي بيخا افق سيسه سومن ساني بد نمني مودو ني يادين اقسه سومن سا دران بدو خني اكسي اتي جلسينا نما غرتي بيخا في نقسيسين جلسينا استاذ حمزه ما شاء الله شيخ والله أكمل إيدان الرافورتني بارك الله فيكم ربي قرتي ميزان حسنات الرأسي خايو آمين آمين ومن نجا أكثرتي قلبي لأن نجلا الأبطوس من الركاي سن الرأيم با قلبي نرى قد ديبي ساجرنا جابي تكوفان كبتفون الرأسي قابل قابل الرابودا شيخ إيه قابل أيه وصدقاء مسجد قدني جرا أيه صدقاء أنا نمنخن أما زوم علىك أبو يوني في أتشدك صدقاء سن هو صدقاء مثلا قرته وجه وجا فروس سنمرتي أكبابورا في جيو فري ونتون أكمل العالم تزوم علىك أبو namni tokko odoo gartee maallaqa qabu namaatu miseenjeraan darbe miseenjeraan dawwalanii Allahu akbar maal goona gaa. Assalaamu alaikum. Sheekh Anwar. Oh. Sheekh Anwar. Sheekh Anwar. Maasha Allah maasha Allah. Sheekh keenya akkam nagaa Ramadaan mubaarak. Lumaanuu Ramadaan mubaarak akkam nagaa fayyaa. أي والله شيخ شورتوي زمان قرأتوا شاركتوا تدويمو ده نرى أركته. ما شاء الله ما شاء الله يا رب قلبي سلافسه. شيخ قابين كبا. آيا. مشيو ده كجالني تني توبيا رافيده. آيا جالت تفيده. أوغان فيده سعودي وتو كابني توبيا ديفيسن. أوه سعودي فيدته. إيه سعودي فيدتي وتو كابني ديفيسن. آيا ديفيسن. رمضان ما مالك إركبي ديفسه فيده ما. آيا بو لا ماذا فيده آيا. أكيد نخا بب بالبلاد نخا نقولني أن كان خرا خنا ترى لا منا نيسان نخان كم تبيه. إيه نخا سيقولن بودا كذي رالتو نخان كم دو إيه مالن كم دت. أن كان دوران خرا نا نيسان سلسلة والجنا جنونا نخان كم دونجه. أنك خرا في الدكان نخان كم دو. إيه. آيا. Gode aye. Amo gadru se jalo mo se ite junak garagal. Aya bo, aya. Mala ga izawa to khobar didda ma suudi jara datun tibas. Aye. Akkas sheekha akka shari'aa islaamaatti walii mala naa ta'uudhaan sirraa barbaada. Wayitani kaasii godhan si wajjii sin rafneeti akkasumas diddee. Laa dhufte hanga bultii 20 takka wajji rafne. Aya achi booda diddee sin fedhu jette. Sin fedhuu jetteeti amma akka jaarsa jaartii rabbumaa beekaa billee tola afaan deddeeffannee kaa yaaboo guyyaa duraa kaa rabbi suudii hoggaa dhuftee garagaltallee waallee waliin jennee kaa janaa janaan ni beeyta. Aya. Rabbi yoo ilma islaamaa taate rabbi na dhiisii naan jette yoo si garagale hoggaa suudii dhaqe. Ayyee. Akkasirratti fide sheekha keenya rabbuma irratti si dhiise gaa yoo hoggaa suudii dhuftee asii riyaala 2000 fi riyaala 3000 dalagaa harkattee maallaqa keessa kaayyate dhalaan nama garagalti. Aya. Oo maaluma dhiiroo. Hayyee akkasitti waa'ee Itoophiyaa sanii tola ga'aa isii Itoophiyaa tokko sirra walii galle abbaan siitis yoo gurbaa kana garagaltee balama itti diida akkana sin lafee kana asin dhalle ilmootiyyaa miti beekii jeenaa gurra kiyyaan ta'u. Duuba maal jetti mee isiin ajjannoon isii maali? Wallaahi sheekha keenya sin fedhu har'aas baruu sin fedhu maala keetis na wajji rafteeti hamma sumanaan jetti. Maarii Maariyoo. Wallaahi maarii riyaala 5000 ittiin godhe. Riyaala 5000. Yaa dhiiroo. Ayyee. Akkanaa sheekha sordafee tafirti si harkate. Duuba gaa waan jiru beeyta. Akka shari'aa islaamaatti maaltu jirame? Akka shari'aa islaamaatti wacii isi baaftee gaafachuu ni dandeessa. Maariillee isii si jibbee si dhiisuu qabdi. Akkas obboleessa. Akkana. Sheekha feete fidinaan jette sheekha feete fidinaan jette. Fidinatti nadda walsiisi. Nadda walsiisi. Isiin si kaaduunuu sirrii miti. Silkii cufattee silkii cufattee boloo gootee moos boloo gootee silkii taa'e cufattee bara. Sheekha feete fidii duuba duuba akkami ayyee ajaa'iba tunis tunillee numa jirti. Agaitti si abbaa siidhafa ati yoo ilmoo xiyya taate ilmoo alaal taate gurbaa sani yoo gargal taate naan sin dhalle laafuun bilbilinaa sin dubbisin jeeni. Ati waan gootu takka yoo isin gartee telefoona bilooksi gootee si jalaan dubbatinis firraa gartee dhiisii maarii kan ta'eef jirta. Maarii guyyaa sakalee silaa kan nuufi maallaqni keetuun ba'ee jira. Bara amma asitti katara seeru waan ishii kana godhe tara siyaasaa duraan suutii na fidee malee waan ta'anii wallaa leelaa maarii guyyaa san. Maarii dhiisii jetteemi? Hojii dalagannee. Maarii dhiisii jettee gaafa dhufte. Guyyaa sanuu maarii dhiisii naan jette. Ati mucayyoon duraanuu ayyee marii qabdi ati kuma achi baaftuu fi waan waa'umaa jira Allahu alami khayruma ati immoo waan gootu yoo gartee isiin si jalaa wanni jettes wanni silaa irraa qabdu haqni akkasii rabbuma keetti dhiisi firra. Bal'inni keenyaa akkasii bal'inni keenyaa akkasii karaa bal'amaa sanii yoo ni dhiifadhe yoo naan jette yoo ni rabbi na dhiisii naan jette rabbumatti yoo ni dhiise hoo. Rabbi yoo dhiifte mucayyoo tana yoo abaartellee irraa harkattaa beektaa yoo abaartellee irraa harkattaa wallaahi. Sheekha keenya 18,000 suudiin tibaase 18,000 amma sharaba Itoophiyaa waan ta'us ni beeyta 18,000 riyaala kaga kaniin soomana baati ramadaanaati riyaala takka saantiima tokko kaniin irran keenya 18,000 tibe. Miskiin dhiisi khayruma insha Allah umaa ta'e miti ati immaa waan gootu. Waan gootu firraa yoo isin bilooksi goote rabbuma irraan lakkisitti dhiisi firraa. Garuu isiilleen hin milkooytu akka feetee taatu hin milkooytu. Isiin akka feetellee taatu hin milkooytu jaarsi lama daaka isiin heerumtulleen ittuma taphata. Tana shakkiin godhin ittuma taphata. Amma iida kanatti hin gabbee heeruma riyaa xiqqootti naan jette yoo dhiira taate riyaa koon naan jette iida kanaan gabbee ni haa keetiin heeruma. Nikaa keetiin yoo heerumte maal heerumtiree zinaadha jiin zinaadha zina goote malee heerumaa miti jiinsan nikaa keetiin heerumuun zinaadha malee heerumaa miti. Baaxila wallaalummaan tana rakkoo guddoon gartee harkaanu qabdu. Tana abshir insha Allah ati umaatiif itti dhiisi firraa. Sheekh, jazaakumullah.